Shama harkafuun daawwattoota ETV Afaan Oromoo kuni qophii alanaati. Qophii alanaa keenya har'aa kan irratti mari'annu injifannoo Adawaa waggaa 130ffaa sababeeffachuun kan mari'annu ta'a. Dhimma kana irratti mari'achuudhaaf ammoo keessummaa affeerannee jirra. Keessummaan keenya har'aa raayyaa ittisa biyyaatti ajajaa itti aanaa ajajaa bahaa Meejar Jeneraal Tasfaayee Raggaasaati. Isaan faana waa'ee injifannoo Adawaa irratti mari'ataa turra. Hanga xumura qophii keenyaatti nu faana turaa isiniin jedha daawwattoota keenya. Keessummaan keenya baga nagaan dhuftan an haa dhuf isiniin jedha. Galatooma baga nagaan nu eddani. Ulfaadha Meejar Jeneraal. Gootonni Itoophiyaa Adawaa irratti iccitiin injifannoo ittiin gonfatan maal inni jechuun danda'ama? Galatooma iccitiin gootonni Itoophiyaa Adawaa irratti diina isaanii ittiin injifatan inni guddaaf inni olaanaan tokko kutannoo jaalala biyyaa qabanii fi tokkummaadha. Tokkummaa jechuun karaa hundaan saalaan haa ta'u, umuriin haa ta'u, sabummaan haa ta'u, amantaan haa ta'u, tokkummaadhaan kutannoodhaan diina isaanii tokkoof tokko fuulleeffatanii wal faana qabsaa'uuf wal faana kutatanii keessoo isaaniitii kutatanii ka'uu isaaniitu injifannoo isaanii akka cululuqu akka olaantummaa diina irratti argataniif akka gootummaa gonfatan kan godhe icciitii guddaan kutannoof wal faana qabsaa'uuf ka'uu isaaniiti. Injifannoon Adawaa gurraachota mirgi isaanii sarbameef biyyi isaanii weerarameef warroota lixaatiin jechuudha. Hiikoo akkamii qaba? Injifannoon Adawaadhaa gaaffii uummata gurraachaa addunyaarra jiranii gaaffii mirgaa, gaaffii walqixxummaa dhala namaa dhabame abbaan fedhe dhufee bulchuudhaaf, abbaan fedhe hacuucuudhaaf biyya isaa irratti abbaa biyyummaa isaa akka inni hin taane kan ta'e sababa gogaa gurraachummaan akka namaatti lakkaa'amuu dhabuu isaatiin biyya isaa irratti sarbamee biyyummaa isaa irratti abbaa biyyummaan isaa irraa fudhatamee olaantummaan saba gogaan isaanii adii ta'eetiin irraa mulqamee boqoo gaccabsatanii jiraatan akka uummanni gurraachi biyya isaa irratti abbaa biyyummaa isaatiin onneedhaan ka'ee lolee diina injifatee adiin akka mo'amu gurraachis nama akka ta'e gurraachi biyya isaa irratti abbaa biyyummaa isaa gonfachuu akka danda'u gaaffii addunyaan hundi ajaa'ibsiifateef uummanni gurraachi addunyaarra jiru kun immoo kan ittiin boonu mallattoo injifannoo ta'ee akka argamu kan godhe uummata kanadha. Uummanni kun uummata biyya keenyaa biyya isaa eegsifachuudhaaf biyya isaa kabachiifachuurra darbee lammii uumama ilmoo namaa lafa gubbaa irratti uumamaniif sababa gurraacha ta'aniif eenyuu gad akka buluu hin dandeenye eenyuunuu qixxee akka ta'an qixxee ta'urra darbee eenyuunuu mo'achuu yoo danda'an kutatanii yoo ka'an mo'achuu akka danda'an kan agarsiiseef mallattoo bilisummaa uummata gurraachaati waan ta'eef yoomillee kan ittiin boonan nu immoo akka biyyaatti maqaan keenya kan ittiin dhaamu Afrikaa duwwaa ta'uu hin ta'in hardii kanarra uummanni gurraachi jiru maqaa kanaaf bifa kanaan boqoo akka ol qabataniif akka mo'achuu danda'an mallattoo guddaa kan agarsiise waan ta'eef ergaa inni dabarse baraa baratti kan yaadatamaa jiraata. Dhaloonni kaleessaa seenaa sana fakkaatu yeroo haalli mijaawaan hin jirre yeroo akka barbaadanitti humna meeshaa waraanaa waan tokko haala salphaan argachuu hin dandeenyetti injifannoo sana fakkaatu galmeessanii jiranii gama har'aatti haa dhufnu mee raayyaa ittisa biyyaatii wal haa qabsiifnu injifannoo kana. Injifannoon Adawaa gootonni Adawaa irratti tokkummaan akka galmeessan ta'ee jira. Roga raayyaa ittisa biyyaatii yoo laallu kun injifannoo akkasii akka galmaa'uuf raayyaa ittisa biyyaa keessa har'a maaltu jira? Kutannoo akkamiitu jira jechuun danda'ama? Egaa ergaan injifannoon Adawaa irratti galmeeffame sun baraa baratti darbee dhalootaa dhalootatti darbee har'a nu bira ga'ee jira. Injifannoon har'a waggaa 130 dura raawwatame ergaan inni dabarsaa dhufeef miira inni uumaa dhufeef darbee
abbaarraa ilmatti darbaa kan dhufe injifannoo ajaa'ibaa ta'uusaa kan agarsiisudha. Miirri sun bara sanatti haala mijaa'aa keessa akka hin turre karaa hojjechaa, karaa irratti daakuu daakanii uummata nyaachisaa, waa hunda bara hundumtuun sirroofnetti, bara meeshaan gaariin hin jirretti kaan meeshaa qabatee maash hin qabanne jiraatu, kaan gaachanaaf eeboodhaan kan duule. Bara sanayyuu biyyi kun kutannoo uummata keenyaatiin uummata gurraacha kanaaf moodela kan ta'e kanaaf injifannoo sana fakkaatu kan galmeessan. Bara ammaa immoo bara teeknooloojiin waa hundayyuu salphisee jirutti, bara teeknooloojiin yeroo gabaabaa keessatti odeeffannoo akka wal jijjiirru nu godhee jirutti, bara hidhannoon addunyaa irratti waan barbaaddeen loluudhaaf, waan barbaaddeen qabsaa'uudhaaf humna namaa kan hin gaafanne, sammuuf barumsaaf ogummaa wajjiniin guddate dhaloota dammaqe qabatee jirutti sanarraa kan barannu kan har'aa salphaadha. Maal jennaan wanti guddaan jararraa barannu maali? Tokkummaa, onnee, gara kuteenya, kutannoo, jaalalaaf biyya koo jedhee alaabaa biyya isaatiif, biyyoo biyya isaatiif, uummata biyya isaatiif, kabaja biyya isaatiif kan inni qabsaa'e sun har'ayyuu waraana keenya keessa jira. Onneen sun har'a nu keessa jira. Onneen sun oduu duwwaadhaan sirbaan otoo hin ta'in gochaan agarsiifamee jira. Biyya keessattis biyya alaattis bakka duulan hundatti qabsaa'onni waraanni Itoophiyaadhaa wanti isaan galmeessaa jiran addunyaa irratti eenyuu gadi otoo hin ta'in yookiin eenyuu ol otoo hin ta'in onneen sun har'ayyuu gochaan kan mul'isamaa jirudha, agarsiifamaa jira. Nageenya kabachiisuudhaan haa ta'u, nageenya eegsisuudhaan haa ta'u, nageenya naannoo isaa eeguu irratti haa ta'u, biyya keessaa bahee biyya alaatti hojjechuu irratti haa ta'u, miira inni ittiin hojii kana hojjetuu fi bu'aa inni buusaa jiru sun biyya har'a nagaadhaan keessa jiraannu kana keessatti nuti boquu ol qabannee akka deemnu kan nu godheef, akka gara jabeenyummaadhaaf kutannoodhaan hojjennu kan nu godhe waan ta'eef ergaan achirraa dhufe har'ayyuu ergaa guddaa dhalaa dhalootatti darbuudhaaf qophaa'aa jiru, darbaas jiru waan ta'eef yoomillee taanaan seenaan sun seenaa har'a ittiin hojjennu, kaleessa ittiin hojjetamaa ture, boris ittiin hojjetamu waan ta'eef miira inni waraana Itoophiyaa kana keessatti uumaa jiru kana jedhamee ibsamuudhaaf dandeettii kootiin ol ta'uu waan danda'uuf ani bifuma natti mul'ateen bifa kanaatiin kaasuun barbaada. Nageenya gaanfa Afrikaas akkasumas kan biyya keessaas keessattuu gootonni raayyaa ittisa biyyaa kabachiisaa turaniiru, kabachiisaa jiranii gara fuulduraattis ni kabachiisu waan ta'eef jechuudha. Mee yeroo ammaa aggaammii birmadummaa biyyaa irratti aggaamamu akkasumas dantaa biyyoolessaa kabachiisuudhaaf qophaa'ummaan raayyaa ittisa biyyaa qabu maal fakkaata? Qophina nuti qabnu, qophina biyya keenyaatiif qabnu raayyaan ittisa biyyaa duwwaan biyyattii kana kan eegu, biyyattii kana kan ceesisu isa duwwaadhaaf kan taa'u miti. Gahee mataa isaa qaba. Taphachaas jira. Akkuma sila kaase raayyaan ittisa biyyaa keenya biyya hormaa dhaqee wareeree hin beeku, biyya hormaa dhaqee nagaa eegsisee nagaa buusuu irratti seenaa guddaaf seenaa olaanaa qaba. Kaleessas hojjetaa ture, har'as hojjetaa jira. Obbolootansaa Afrikaanotaaf gatii guddaa baasaa jira, wareegamaa jira. Faayidaa dhuunfaa tokkootiin alatti faayidaa ilma namaatiif jecha lubbuu wareegamaan dabarsaa jira. Fuula durattis kana gochuudhaaf kutannoo hin qaba. Haa ta'u biyya keenya irratti ergaa adda addaa warri qabaatanii socho'aa jiran hin jiru. Yeroodhaa gara yerootti biyya kana balleessuudhaaf sababa adda addaatiin miidhaa adda addaa irratti geggeessaa kan jiran hin jiru. Hin beekna, qolattaas jira, qolachaas jira. Haa ta'u garuu wanti yeroo tokko tokko chaalenjisitti ta'u ergaa hin taane qabatee namuma kee ta'ee yoo biyya keessatti waan hin taane hojjetu kana amala gaariidhaaf naamusa gaariidhaan hojjechuu irratti of eeggannoodhaaf
tasgabbii guddaa waan barbaachisuuf haala balaa biraa hin uumneetiin hojjetaa jira waan biyya keessaa. Biyya alaatii kan aggaamamu baay'eetu jira. Aggaammi biyya alaa kanaaf immoo karaa fedheenuu haa ta'u karaa fedheen abbaan fedhe waan fedheen dhufuu hin danda'a. Uummanni Itoophiyaa dugduubarraa gaachanaaf dandeettii guddaa qabatee abdii guddaa itti horee dugduubarraan onnee guutuudhaan waan wajjiniin jiruuf qophaa'insi miseensa keenyaa yeroo ammaa kana hannama shakkisiisu miti. Gaaffii tokko hin qabu. Waan biyyaa irratti gaaffiin tokko hin jiru. Mootummaan kan geggeessaa jiru, gaaffii mootummaan gaafataa jiru, gaaffii uummata bal'aa waan ta'eef gaaffii uummata isaa kana deebisuudhaaf seenaa abbootii keenyaa durii sana akka hin saalfanne, akka hin salphanneef hamma dhumaatti yoo jennu dadhabee hamma dhaabatu otoo hin ta'in lubbuu wareegama kaffalee hamma lubbuun keessaa baatutti gara kuteenyummaadhaan hin hojjeta. Injifannoo galmeessuudhaaf immoo amantii guddaa ofirraa qaba waan ta'eef qophaa'insi yeroo ammaa jiru qophaa'insa abbaa fedheef nama sodaachisu waan hin taaneef gammachuuf miira gaariidhaan qophii ajaa'ibaatu jira. Kanaan dura dogongora seenaatiin Itoophiyaan biyya hulaa galaanaatiin hidhata osoo qabdu hulaa galaanaa biyya dhabdeedha. Yeroo ammaa kana hulaa galaanaa kana argachuudhaaf carraaqqii garaagaraa taasisaa jirti. Itoophiyaan karaa nagaatiin hulaa galaanaa kana akka argattuuf tattaaffii amma jalqabde kanaaf tumsi raayyaa ittisa biyyaa maal inni jechuun danda'ama? Raayyaa ittisa biyyaa irraa maaltu eegama? Raayyaan ittisa biyyaadhaa akkuma uummata Itoophiyaa kanaadhaa uummata keessaa dhala uummata keessaa bahedha. Fedhiin uummata Itoophiyaadhaa fedhii raayyaa ittisa biyyaa kana dabalateeti. Fedhiin mootummaa keenyaa fedhii uummatarraa maddedha. Fedhiin uummatarraa madde kun karaa hundaanuu faayidaa uummata sanaa kan kabachiisuuf hundumtuu galmaan ga'uudhaaf karaa hundaanuu hin qabsaa. Kanaaf warri dirree siyaasaa irra jiran dirree siyaasaatiin, dirree dippiloomaasiitiin addunyaa irratti karaa seeraatiin waan nurraa barbaachisu waan keenya hankeenya akka ta'u akka nuu mirkanaa'u akka nuu kennan kan eenyu nuun gaafannu keenya waan ta'eef keenyummaa keenya akka nuu beekan bichaa barbaanna. Galaanni diimaan galaana keenya. Galaana keenya yoo jennu galaana addunyaan itti fayyadamu, galaana addunyaan fayyadamu keessaa nus qooda qabna. Harrabbi nuu kenne itti fayyadamuu qabna. Kan rabbi nuu kenne uumaa waaqayyo uumee iddoo kanatti nu uume akka sanatti fayyadamnuuf waan ta'eef eenyullee tapha sobaatiin, ergaa sobaatiin, jaalala sobaatiin nurraa fudhachuus hin qabu. Fudhatees hin hambifatu. Nurraa fudhatamee reennee wanta dhaabannee kadhannuufis hin qabnu. Nuti akka raayyaa ittisa biyyaatti lafti kun ilmi biyya kanaa irratti wareegameera, irratti aarsaa kaffaleera, irratti hojjetee jiraatee jireenya dabarseera. Seenaa guddaa irraa qabna. Lafti kun lafa keenya karaa feeteenuu roga hundaanuu gaaffii tokko malee hankeenya akka ta'e waan itti amannuuf har'allee borillee daqiiqaa ammaatii kaasteellee kanarratti shakkii tokkoof mamii tokko hin qabnu. Wareegama barbaachise abbaan nu fuuldura dhaabatu yoo jiraate immoo karaarraa maqsuudhaaf eenyullee nu daangessu kana ergaa nuti qabnu. Yoomillee taanaan fedhii waraanaa hin qabnu, jibba namaa hin qabnu, waan keenya namaan laannu, qopheen keenyaaf kutannoon keenya hamma kanattidha. Waa'ee hulaa galaanaa eega kaafne gaanfa Afrikaa keenya yookiin waa'ee gaanfa Afrikaa kaasuun dirqama ta'a waan ta'eef akkuma beekamu keessattuu gaanfa Afrikaa kanatti wal dorgommiin biyyoota guddatanii bal'achaa dhufee jira. Kuni keessattuu Itoophiyaan ammoo gaanfa Afrikaa keessatti biyya kanaan dura kallattii garaagaraatiin nageenya kabachiisuunis ta'ee sochii garaagaraa taasisuudhaan gumaacha guddaa bahachaa turteedha. Mee sochii biyyoonni guddatan gaanfa Afrikaatti taasisan kana raayyaan ittisa biyyaa akkamitti ilaala? Sochii gamana taasifamu kana ammoo olaantummaa seeraas haa ta'u nageenya kabachiisuudhaaf kutannoon inni qabu maali? Fedhiin gaafa Afrikaa irratti qaban fedhii adda addaa jiraachuu danda'a addunyaa irratti. Kaan karaa amanteetiin haa ta'u fedhii amantee karaa barbaadaniin babal'isuu irratti fedhii warri qaban jiraachuu danda'a. Fedhii gaafti Afrikaa kun
biyya nagaan arganne, biyya tasgabbiin qabaanne, biyya yeroo waraanaa taate yeroo hundumaa abiddi keessaa boba'u ta'ee qoraan abiddaaf ta'u itti gurguratan shaqanni adda addaa bakka itti bu'u, shaqanni abiddaa bakka itti afarsamu kan barbaadan hin jiru. Kaan immoo gaafti Afrikaa kun yoo tasgabbii argatte karaa Itoophiyaa kana argattii kan jedhanii shakkantu jiru. Kanaaf Itoophiyaa hacuucuu irratti fedhiin qaban baay'eedha. Toorri kun toora ikoonoomii guddaan irra deemudha. Toorri kun toora daldalli adda addaa irratti raawwatamudha. Toorri kun toora karaa nagaas haa ta'u karaa hamaatiin teeknooloojii adda addaa irratti babal'ifatanidha. Tokko lama innee kaasuudhaaf yeroon nu ga'uu dhiisuu danda'a malee dirree waraanaa godhanii lafa itti waraana shaakalan illee gochuu kan barbaadan biyyoota baay'eetu jiru. Abbaa fedhee haa jiraatu, fedhiin gamaa gamanaa haa jiraatu, fedhii nuti qabnu fedhii akka uummati addunyaa kanaadhaa toora kanarraa qabnu galma keenya hin beekna. Bakka geettii galma keenya ga'uudhaaf immoo wanta kutannoodhaan hojjetaa jirruuf abbaa fedhii adda addaa dhoksaadhaaf ifaan adeemu irratti sanaa wajjin qabsaa'uudhaaf sanaa wajjiniin yeroo keenya gubuudhaaf fedhiis hin qabnu, yeroo keenyas balleessuudhaaf hin qabnu. Nuti bakka galma keenyaa beekna, eessa akka kaane beekna, eessa akka ga'uu barbaadnu beekna. Kanaaf warri nu dhaabuu barbaadan, warri karaa adda addaa wal ijaaran, warri karaa adda addaa biyya kana dadhabsiisuudhaaf tattaaffii guddaa godhan galoo galaanaa kanas haa ta'u toora galaanaa kanarratti roga sanarratti buufata adda addaa uummatanii hojii hin taane hojii biyyaaf addunyaaf hin taane hojjechuudhaaf hojjetan jaroota kanaa wajjiniin fedhii biraa hin qabnu nuti. Fedhii warra nagaa barbaadu, fedhii warra guddina barbaadu, fedhii warra tasgabbii barbaadu wajjiniin yoomillee taanaan qabsoofnee bakka fedhii keenyaa ga'uudhaaf adeemsi keenya gaafa Afrikaa gubbaa irratti karaa nagaaf karaa tasgabbii ta'eetiin bakka kaaneef bakka geenyu tilmaamnee waan deemaa jirruuf tokkollee wanti nu dhaabu hin jiru shakkii hin qabnu. Dhaloonni ammaa keessattuu yeroo ayyaana kana kabajnu jechuudha. Injifannoo isaan kaleessa galmeessan leellisuu qofa osoo hin taane injifannoo yeroon barbaadu kan jabanni barbaadu galmeessuudhaaf akkamitti hojjechuu qaba. Biyya misoomtee fi birmadummaan ishii eegame dhaloota itti aanutti dabarsuudhaaf kutannoo akkamiitiin hojjechuu qaba. Dhugaadha, dhaloonni ammaa dhaloota karaa gaariirra jirudha. Dhaloota karaa gaariirra jiru yoo jettu teeknooloojiin waa hundumaayyuu salphiseefii jira. Akka abbootii keenyaa yeroo darbee dafqaaf dhiigaaf dadhabbii baay'ee kan hin gaafanne karaa qaxxaamuraatiin waa baay'ee akkasii mijeessu gochaa jira teeknooloojiin. Dhaloonni ammaa kun immoo teeknooloojiidhaan sammuudhaan dhaloota gaariidha. Dhaloota waa baay'ee baratedha. Irra caalaa dhaloonni kun kan irraa eegamu seenaa darbe hubatee seenaa amma keessa jiru sirriitti xiinxalaa seenaa fuula duraa hojjechuudhaaf qabu irratti sadansaayyuu walitti tumsuudhaaf kutannoodhaan hojjechuu qaba. Gufachiisaa baay'een keessa jiraachuu danda'a. Dhaloota kana karaarraa dabsuudhaaf dhaloonni kun yoo guddate ittuu rakkoo nutti uuma jedhanii warri sodaatan jiru. Dhaloonni ammaa sodaachisuudhaaf biyya balleessuudhaaf biyya hormaa hamaa biraatti uumuudhaaf otoo hin ta'in dura ofii guddachuudhaaf dura ofii rakkina keessaa bahuudhaaf gaafa rakkina keessaa ba'an immoo ollaaf halagaa jirullee gargaaruuf deeggaruu irra darbee miira hamaadhaan kan guddataa jiran hin jiran. Kanaaf dhaloonni ammaa waan lama sirreeffachuu qabu. Tokko hambiyyaaf dhalootaaf fayyadu maali kan jedhu gaaffii gaafachuudhaa qaba. Inni lammataa seenaa durii waa hubachuudhaa qaba. Seenaan nuti galmeessine seenaa furdaaf boonsaadha. Iddoo tokko tokkotti garuu seenaa wal fakkaataa bakka hin qabnetti jiraachuu danda'a. Iddoo tokko tokkotti seenaa wal saamuutu jira. Seenaa wal dhiibuutu jira. Warri kana godhan immoo humna yartuudhaaf humna faayidaa qaxxaamuraa karaa hin taane barbaadantu dhaloota kana burjaajessuudhaaf yaalii gochaa jiru. Dhaloonni kun kanarratti beekuu qaba. Kanaaf seenaa nuti qabnu seenaa gootummaa kan waloo, seenaa jireenya gaarii kan waloo,
seenaa biyya eegsifachuu kan waloo, seenaa biyya ollaa kabajuu kan waloo, seenaa aadaaf seenaa keenya qabaachuu kan waloo, seenaan biyya keenya keessatti addunyaa irratti land of origin kan jedhu kun maa jechuudha? Hiikkoon isaa kan jedhu kan nuyi uummata akkamiiti addunyaa irratti? Addunyaan maaliin nu beeka? Kan jedhu seenaan kun seenaa waloo, seenaa hunda keenyaa ta'uu hubatee walii galuudhaa qaba. Kanaaf seenaan wal dhiibuu, seenaan wal cunqursuu, seenaan wal saamuu, seenaan wal sobuu uummata kanaaf dhaloota ammaa kana burjaajessuu hin qabu. Isa darbellee, isarra jirullee, isa fuulduratti dhufullee sirriitti walitti qindeessanii adeemuu qabu dhaloonni ammaa kun kan jedhuun dhaamsa guddaa keessoo kiyyaanatti dhaga'amu dabarsuu barbaada. Ayyaana injifannoo waggaa 130ffaa sababeeffachuudhaan miseensota raayyaa ittisa biyyaa akkasumas uummata biyyattii maraaf jechuudha ergaan dabarsitan yoo jiraate. Ergaa ani qabu raayyaa ittisa biyyaatiif akka miseensa raayyaa ittisa biyyaatti. Onni Waaqayyo nu keessatti uume chaarjii godhachuun hanabbaati. Qophaa'insi sammuu, qophaa'insi fuuldura kee waan dhufu hamma si quunnamu otoo hin ta'in hamma si quunnamuun olitti itti yaadeetti qophaa'uun dirqama isaaniiti. Qophaa'uu qabu. Qophaa'as jirra. Amanteen qabaa, shakkiirraan qabu. Jabaadhaa wanti nu fuuldura dhaabatu tokkollee hin argamu. Argamus hin dhabamsiisna shakkiin qabnu kan jedhuun ergaa dabarsaa fi uummata koo uummata bal'aa uummata Itoophiyaaf uummata nagaa barbaadu hundaaf walii galtee jaalala ka'umsi keenya eessaas haa ta'u eessaa nuyi biyya guddate biyya nagaa qabdu keessa jiraachuu, biyya misoomte keessa jiraachuu, biyya misoomaan cimte malee biyya oduudhaaf odeessaaf hololaan burjaajofte keessa jiraachuu waan fedhii hin qabneef lubbuu kan dabarsaa jirruuf biyya nagaa qabdu biyya tasgabbii qabdu arguu waan barbaannuuf biyya kana wal gargaarree nagaaf tasgabbii ishee eeguun uummata keenyarraa dargaggoota jiranirraa dhaloota borii uummata kana ceesisuudhaaf nurraa taraa ta'anii fudhatanii itti fufaniif ergaa ani qabu kanadha. Diinanni keenya badii isaan nurratti raawwataa jiran keessumaa diina nutti ta'anii fedhii keenya guddaa akka nuyi galmaan hin gaanneef fedhii isaanii xixinnoo qabatanii karaa keenya dhaabatanii gufuu nutti ta'aa jiraniif Waaqayyos qalbii gaariif miira gaarii keessa godhee karaa nagaatti akka isaan deebi'an haa godhu. Aduwaarraa barachuu kan dandeenyu bara nugusni Itoophiyaadhaa uummata fudhatee duule warri gammoojjiitti galee nugusa morme biyya isaaniitiif jecha hidhannoo isaanii gara keessaatti otoo hin ta'in gara bakkeetti deebisanii nugusa isaanii uummata isaanii wajjiniin diina irratti tokkummaadhaan kan duulan seenaa akkasii qabna waan ta'eef boris taanaan warri ammallee boqonnaa nu dhoowwanii akka nu hin jabaanne gochuudhaaf yaalii guddaa godhan karaa seeraatiin seeratti karaa nagaatiin nagaatti akka deebi'an ergaa ani qabu kanadha. Sanarra darbee gochaan adda addaa bakka adda addaatti raawwatee jira. Wal ajjeesuun argamee jira. Beetesabni wal jibbeera. Naannoo irratti quba walitti qabuun iddoo tokko tokkotti hin jira. Kana warri afarsan immoo bakkee taa'anii baay'eetu jira. Warri kunis tasgabbii godhachuu qabu. Warri kun tokko irratti diina walitti ta'uu hin qabu. Nagaaf tasgabbii barbaachisaa. Walirratti diina ta'uudhaaf gumaa walirraa nyaachuuf gumaa walii baasuun nurraa hin eegamu. Gumaadhaaf of qopheessuun hin barbaachisu. Dhugaadhaaf jaalalatu nuu mala. Kanaaf gumaan nyaannu gumaan baafnu biyya keenya rabbi nagaa nuuf haa godhu kan jedhuun ergaa dhumaa dabarsuu barbaada. Raayyaa ittisa biyyaatti ajajaa itti aanaa ajajaa bahaa meejar jeneraal Tasfaayee Raggaasaa yaada bal'aa waa'ee injifannoo Adawaa akkasumas qophaa'ummaa raayyaan ittisa biyyaa argamu irratti yaada nuu qooddaniif maqaa daawwattoota keenyaatiin guddaa galatoomaa isiniin jedha. Galatoomaa isinis ulfaadhaa horaa bulaa deemanaa. Egaa daawwattoota keenya qophii alanaa keenyaa waa'ee injifannoo Adawaa waggaa 130ffaa sababeeffachuudhaan mariin keessummaa keenya meejar jeneraal Tasfaayee waliin taasisaa turre kanumaan xumurra. Waan hordoftaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Qophiilee ETV afaan Oromoo hafan waliin turtii gaarii qabaadhaa isiniin jenna.